hamma yoomititti namaaf fakkaachuun keenya, keessa gurraachofnee gubbaa addaachuun keenya, abboommi isaa diigaa deddeebi'uun keenya, tooftaa gaddisiisaa nuyi jiraachuun keenya, seera waaqayyootiin bitamuu dhiisuun keenya, akka bineeldatti callisnee tasa deddeebi'uun keenya, addunyaan qabamnee diinaaf garba ta'uun keenya, tajaajilaa fakkaannee namaaf gufuu ta'uun keenya, amanaa fakkaannee arrabsiisuun nuyi amantaa keenya, laphee lama dhokkolaa nuyi jiraachuun keenya, waaqayyoo dagannee diinaaf garboomfamuun keenya, xurii cubbuu baannee deddeebi'uun keenya, cubbuu keenya dhoksaa callisuun nuyi taa'uun keenya, yaabbii osoo hin ganiin nuyi jiraachuun keenya, firii dhabaa taanee amma akkanaan taa'uun keenya, fooniif dhiiga keetti dhiyaachuu dhiisuun keenya, wabii lubbuu keenya fudhachuu dhiisuun keenya, hamma yoomititti yaa Waaq jiraachuun keenya, hamma yoomititti yaa Waaq jiraachuun keenya.